Egaa obboleen kiyyarra obbolee teenya tanuyi haala isin keessa jirtu hedduu na gaddisiisee irraa illee gaddee jennaan isirraa waan tokko lamaan tokko waan isin hubachiisuudhaaf dhufe. Maaltu isii irra ta'e rakkoo isii mudate? Rakkoon isii mudate akkuma beekamu gama Oromiyaa kanatti dubartoonni keenyas ta'e dhiironni gara biyya Arabaa kanatti deemuudhaan beekamu. Biyya Arabaa akkuma dhaqxeen hojii hojjechuu hojii hojjettee ofis jijjiirtee maatii jijjiiraadhaaf biyyaa baate. Gaafa biyya Arabaa dhaqxu manni isiin hojiidhaaf dhaqxe dhiira ture, namni isiin bira dhaqxe suni yaalii dirqisiisanii gudeetuudha irratti gaggeessuudhaaf gaafa yaalu fiigdee dura baafachuudhaaf osoo fiigduu gamoo gubbaa kuftee, fooqii gubbaa kuftee gaafa kuftu harki isii ilkaan isii amma irra hin jiru, harki isii illee caccabeetiin ture. Kana gama miidiyaa hedduu irratti dubbatamee akkamittiin gargaaramtuu tana jedhamaa isinillee ture. Egaa amma gara biyyaa galtee amma hospitaala Hiyoot Faanaatti yaalamaa jirti. Maatii sirriitti sappoortii godhu keessa waan hin bahiniif namni keenya mucoo tana gargaaruu barbaaddan obboleessa isiitis wajjin jira waan ta'eef akka gargaartan kabajaa fi ulfinaan isin gaafachuu barbaada. Akka hin danda'ame. Harka kunis hin dalaguufi harka kunis akka ittiin diriiru hospitaala Hiyoot Faanaa finneetiin achitti raajii fi kompiitara illee kaasnee achitti bakka ammaan tana qaataruudha. Isni nu qaataranii tanarra jirra. Ilkeen tunis ammarra hin jirtu. Ilkee tanaafis dhaabuudhaaf isii barbaanne. Yaa akkuma inni obboleessa keenya jetti maatii ni beekama. Akkuma namuu maatii wanta keessaa bahee isinis waan inni itti biyyaa baate illee kanuma. Kanumaas kana ta'ee bakka har'a kanuma gargaarsuma isii kanaaf gara keessan dhufne akka nu gargaartan isiniin jenna. Obboleen kiyya waan haasoo isinitti hin dheeressinu. Obboleen teenya waan isin jettes kana harka jirtan qaama keessa harka jettee isin inni harki isii already harki tajaajila akka itti kanaaf hin jirre harkuutti hin jira, ilkaan isii irra hin jiru. Kanaaf waan dandeessaniin akkaawuntii obboleessa isii as jala jiru kanaan akka deeggarsa gootaniif kabajaan isin gaafanna. Galatoomaa, ulfaadhaa.